kaashaat kan jedhu nuuf hidheera kuna. Been successfully verified. Verified inu teera. Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenyaa an oromo kumpiristuu irraati seminaraa beenyaan jedhama. Har'a immoo weebsaayitii sirriitti qarshii nuuf dalagu isiniif qabadhee dhufeen jira jechuudha. Kanaan dura namoonni maatii chaanaalii keenyaan taane sabskiraayib gochuudhaan maatii chaanaalii keenyaa ta'a. Chaanaaliin keenya sabskiraayibarii baay'ee hin qabu reefumadha kan nuti jalqabne jechuudha. Sabskiraayibarii 21 qofaa qaba. Sabskiraayib yoo gootan baasitti baastan hin qabdani. Nuuf immoo jajjabina ni kenna jechuudha. Chaanaalii kanarraatii viidiyoo baay'ee babbarsiisoo ta'an ni argattu jechuudha. Waa'ee bilbila keessanii waliin kan qabatu, waa'ee paaspoortii, wantoota teeknoolojii wajjin dhufan adda addaa ni argattu jechuudha. Sabskiraayib gochuudhaan maatii chaanaalii keenyaa ta'an isiniin jedha. Yuutuubiin kan inni nuuf monetize gochuu danda'u yoo sabskiraayibariin keenya 1,000 guute wachaawariin keenya immoo 4,000 guutedha jechuudha. Kana malee immoo akka ammaaraaciitti kan inni nuuf ka'ee jiru shoortii 10,000,000 viiwuu yoo qabaanne chaanaaliin keenya monetizii ta'uu danda'a jechuudha. Kun immoo utuu wachaawarii hin qabaatiin, utuu wachaawarii 1,000 hin qabaatiin, utuu sabskiraayibarii 1,000 hin qabaatiin yeroo sana monetizii ta'ee kan qarshii nuuf kaffaluu danda'udha jechuudha. Chaanaaliin kunis jalqaba sarchi keenya irratti rambil jennee guuna jechuudha. Rambil jennee guuna kanaan booddee hin barbaanna jechuudha. Kunoo isheema fuulduratti argamtu kana https://rumble.com ishee jettu kanadha jechuudha. Akkuma ilaaltanii haala kanaatti isiniif fida jechuudha. Kun tutoriyaalii isaa yoo barbaaddan bantanii dhaggeeffachuu dandeessu. Nuti akkaawuntii hin qabnu waan ta'eef saayin aap ishee jettu kana goona jechuudha. Saayin aap ishee jettu kana gaafa goonu nuuf fida jechuudha. Asirratti neem jedha. Maqaa keessan eeguutu jechuudha. Fakkeenyaaf maqaan koo simeeraa beenyaadha waan ta'eef maqaa koo irratti guuta. Paaswoordiin keessan istiroongii ta'uu qaba. Fakkeenyaaf paaswoordii haala yeroo waliin wal qabatu ta'uu qaba jechuudha. Imeel adireesii keessanitti guutu. Asirratti ani imeel adireesii kan koonitti guuta. Isinumatti agarsiisuuf jecha kan hin bane jechuudha. Kunoo kun imeelii kan koodha jechuudha. Imeelii kanatti guutaa asirratti yuuzarneemii keessan isin gaafata jechuudha. Yuuzarneemii keessan irratti akka tiiktookii fa'a akka yuutuubii fa'a wantoota itti daddabalaman hin qabu. Kun barreeffama qofaadha. Qubee guddaa fi qubee xiqqaa qofaadha. Fakkeenyaaf kun hin ta'a jechuudha. Namoonni baay'een keessa yeroo baay'ee kan isin gochuu bartan akka kanaa keessa gashuu bartanii inni kun hin fudhatamu asirratti yuuzarneemii koo kana gasheera jechuudha. Asirratti paaswoordii riitaayip kana jechaa jira. Paaswoordii isumaan bakka kanatti guuteen deebisee bakka kanatti guuta jechuudha. Paaswoordii yaadattan ta'uu qaba. Riitaayip imeel adireesii jechaa jira. Imeel adireesii isa bakka kanatti guutan bakka kanatti deebistanii guutu jechuudha. Kanaan booddee kaawuntirii isin gaafata. Kaawuntirii kana keessa Itoophiyaa barbaaddu. Itoophiyaan jirti. Itoophiyaan jirti jechuudha. Itoophiyaa ilaaluudhaan Itoophiyaa keessa galchina. Kunoodha. Itoophiyaan itti guuta jechuudha. Ishee kana free account ishee jettu kanatti gochuu qabdu free accountiidha. Free account kana banuu qabdu publisheriin biizinasiin waan kan biraadha waan ta'eef isin free account kan jedhu kana banadha. Yuuzarneemii koodhaanii namni kan biraan fayyadamee jira jechuudha.
Fakkeenyaaf optional fields wanta irratti hojjechuu barbaadan hin gashitu jechuudha. Arrees arreesiin koo Addis Ababaa Itoophiyaadha. Addis Ababaa gootanii haalan barreessaa jiru, kanaan immoo Itoophiyaa goota. Adres Addis Ababaa siitii Addis Ababaa Itoophiyaa Itoophiyaatti guutu jechuudha. Poostaal koodii namni qabdan poostaal koodii mataa keessanii guutuu dandeessu. Poostaal koodii yoon qabdan 004 gootanii bira darbuu dandeessu jechuudha. Poostaal bakka poostaal koodii 004 gootanii bira darbuu dandeessu. Isteet proo asirratti Addis Ababaa Itoophiyaa goonam akkuma ammaatti jechuudha. Addis Ababaa Itoophiyaa goona. Foon nambarii keenya itti guunna jechuudha. Foon nambarii yoo dhiisnes hin dandeenya jechuudha. Deyi guyyaa manzii baratti dhalattan jechuudha. Barasaa seeraan guutuu qabdu akka hin dogoggorretti hambaraan itti dhaladheen guutee isin baratti dhalattan guutaa. Kanaan booddee creating an account with Rumble and checking this box ishee kanatti raayitii gochuu qabdu gaafa rejistar gootanii. Kanaan booddee rejistar kan jettu kanatti buutu tiraaktars asirratti gaaffii isin gaafata jechuudha. Tiraaktarii kan ta'e filattu as keessaati. Fakkeenyaaf tiraaktariin kanuma qofaa jiran itti fakkaata. Verifying godha. Na dabarseera jechuudha. Congratulations, you have successfully registered as a Rumble creator. Rumble creator itti rejistar taataniittu nuun jechaa jira. Rejistar taataniittu nuun jechaa jira. Kanaafuu maaloodha kan nu barbaachisu? Imeelii keenya deemnee verify gochuu qabna jechuudha. Imeeliin keenya verify hin taane gara imeelii keenyaatas deebinee miseejii nuuf dhufe ilaalla jechuudha. Kunoodha miseejii nuuf galeera Rumble irraa jechuudha. Click here to activate your account. Activate gochuu qabna jechuudha. Your account has been successfully verified. Verified inuu ta'eera. Akkaawuntiin keenya banameera jechuudha. Amma asirratti fuula kan biraa banuudhaan loogiin goona haaraa. Akka haaraatti loogiin gochuu qabna. Ammas Rambiliitti ni buuna. Mallattoo piroofaayilii kanatti hin buuna jechuudha. Haaraa gaafa nuti gallu kallattumaan gara piroofaayilii keenyaatti nu fida jechuudha. Account overview. Qarshii hin qabu jechuudha. Mana irraati reefuma isinitti agarsiisuu faan hin banee fi account overview birrii hin qabu. Isa kana yeroo doolaara 50 geessan baasachuu ni dandeessu jechuudha. Yuutuubiin garuu kan inni isin baafachuu dandeessan doolaara 70 yuuroo 70 olitti baafachuu dandeessu. Doolaara 100 kanaa olitti malee kanaa gaditti baafachuu dandeessanii. Inni kun garuu doolaara 50 olitti baafachuu dandeessu. Akkuma yuutuubiitti nuu kaa'a jechuudha. Qarshii keenya hundumaa hammam akka baasnee haala kanaadhaan nuuf kaa'a jechuudha. Baay'ee wanta bareedaadha. Baay'ee wanta ittiin qarshii argachuu dandeenyudha jechuudha. Kanaafuu mallattoo eda'uu kanatti buunee viidiyoo barbaannu tiiktookii irraati buusnee koppiraayitii kan hin qabne asirratti yoo gadhiisne qarshii irraati argachuu dandeenya jechuudha. Kanaafuu viidiyoon kun baay'ee isin fayyada. Qarshii waan isin ittiin hojjechuu dandeessanidha. Yuutuubii irratti amma yeroo fixxanii isa kanaan fayyadamaan isiniin jedha. Waan na dhaggeeffattaniif guddaa galatoomaa. Chaanalii keenya sabiskiraayib gochuu hin dagatina. Kun
chaanaalii keessan kan ta'e chaanaalii afaan oromoo oromoo kompiitara sikiyuuliidha jechuudha. Namoonni viidiyoo kana jaallattan sabiskiraayib gochuudhaan akka inni ijoollee keessan bira ga'u yoo barbaadan laayikiitti bu'uudhaan maatii chaanaalii kanaa ta'a galatooma.